Efeson bokonna tokko sira dubbi fami sadika asne enilalla itti fufne dubbi waaqayyo kana baranna jechuudha gara fuulduraatti sadikaasen ergan dubbisee booddee xinnoo chi booddee barumsa keenyaa eegallachuudha yookiin immoo jalqabu waaqayyoof abbaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos karaa Kiristoos eebba hafuuraa hunduma waan waaqarraatiinis nu eebbiseef galannaa ta'u. Amen. Inni uumama biyya lafaa dura warra qullaan warra isa duratti mudaa hin qabne akka taanuuf jaalalaan karaa Kiristoos nu fo'ateera. Waaqayyo karaa Yesuus Kiristoos filma ilmaansaa taanee akka guddifamnuuf akka fedhasaa isa gaariitti yaadaan nu qabeera. Kunis guddina ayyaana isaa isa inni ilmaansaa isa jaallatamaadha isa jaallatamaadhaan nutti tolee nuuf kenne galateeffachiisa. Akka badhaadhummaa ayyaana isaatiittis Kiristoos dhiiga isaa dhangalaasuu isaatiin furamuu dhiifamuu cubbuu qabnaa. Ameen. Amma torbaattan dubbise kadhanna waaqayyoon. Fuula kee dura jirraa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin galanni waaqa irratti lafa irratti bara baraan siif haa ta'u. Namni yaa waaqayyoo buddeena duwwaadhaan jiraachuu hin danda'u jette. Namoonni buddeena duwwaadhaan jiraachuuf yaalii godhaniif itti jiran fooniif lubbuun yeroodhaaf chocho'uu danda'a. Garuu yaa waaqayyo hin obbaafata. Erga obbaafatee booddee foon qabeessi hundinuu fuula kee dura akka jaajju sagaleen kee daddabalee nutti dubbateera. Fuula kee jaajjuuf jirra. Guyyaa firdiitti illee yoo kanutti hin taane dubbiin kee maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin hafuura keenya fuula kee duratti ijaaru ba'uuf galuu keenya kan sitti tolu godhe kan sii mijatu taasise kan nama jaaruu danda'u dubbii kee duwwaadha. Maqaa Yesuusiin hin feena hin barbaanna. Galgala kana dubbiin kee nu haa ijaaru. Waaqayyo nutta gaddiifatu waaqarraa fidala dudduubanne jiru ergaan bara baraa inni ribuudhaaf kalee garaa gara qoree ilaala jedhamee caafame. Galgala kana maqaa Yesuus Kiristoosiin keessa keenyatti gada dhangala'u. Nu gargaari yaa waaqayyo. Waaqayyo du'oota taane akkan deddeebine akkasumaan yaa waaqayyo barri keenya akkan dhumne maqaa Yesuus Kiristoos nama Naazireetiin hafuurri qulqulluun ofiisaaf nu adammassu. Waaqayyo waaqa jiraata sin kadhadhe. Saba kanatti dubbadhu. Siraata nama barsiisa dubbiin kee seera kee beekaa. Jireenyi koo hidhe garbichi kee Daawit ganameeffattee seera kee na barsiifteedhe. Faarsaa 19 keessatti gooftaa Yesuus akkaataatti adeeman nama barsiisa dubbiin kee, akkaataatti jiraatan nama barsiisa dubbiin kee, akkaataatti deebii kennan nama barsiisa dubbiin kee, akkaataatti fuula kee duratti argaman nama barsiisa dubbiin kee. Galgala kana maqaa Yesuus Kiristoosiin nutti dubbadhu. Sagaleen kee jiraataa nuuf haa ta'u. Si biraa kan maddu duwwaa nu dhageessisi. Fooniif dhiigni maqaa Yesuus Kiristoosiin carraa hin qabaatin. Seexanni carraa hin qabaatin. Hafuurri qulqulluun duwwaan asaa yaa'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiin si kadhanne. Ameen.
May amen. Kutaa kana mata dureen isaa eebba hafuuraatiin nu eebbiseedha. Eebba hafuuraatiin Efesoon ergaa Paawuloos caafee 13 keessaa 1ffaadha. Ergaa kana kan inni itti barreesse jiru baakgiraawundii yookiin immoo Yihudii warra ta'anitti utuu hin ta'in akka koo fakka keessan Oromoota warra ta'anitti barreesse. Efesoon bara kanaa Turkii jedhamtee biyya waamamtudha. Turkii waa'ee Kiristoos tarii Aqiilaaf Pirisqillaa irra dhaga'anii jedhanii iskoolaarsiin dubbatu irratti walii galu. Paawuloos utuu keessa darbu joornii sadii godhe Paawuloos hojii ergamootaa sadii keessatti. Innis first journey itti goree dubbii Waaqayyoo lallabee keessa darbee erga deebi'ee booddee third journey isaa irratti 3.5 years waggaa sadii walakkaa biyya Turkii jedhamu kana Minor Asia keessa biyya argamtu taa'ee jarreen kana barsiise dubbii Waaqayyoo. Waggaa sadii walakkaa erga barsiisee booddee Hafuurri Qulqulluun raawwattee taddanaatti jedhe fixee ta'een your mission is done in Ephesians jedheen. Erga mishinii isaa achitti fixee booddee maanguddoota waldaa filee Hafuurri Qulqulluun isiniin adaraa kana kan isinitti kenne karra Waaqayyoo sanni dhiiga isaatiin bitate akka eegdan adaraa jedhamtaniitti wadee maanguddootatti erga kennee booddee hin sokkeedha. Jarreen waggaa sadii ganamaaf galgala bira taa'ee isaan barsiise amma galaanaatti geggeessaniidha. Amma doonitti erga geggeessanii booddee hin boo'utti ka'aniidha. Boossanii maa garaa koo ammeessituutti hin jedhe. Achi booddee ol deebi'anii kadhaatii jalqabanii elaa Paawuloos hidhaatu isa eeggata jedhee nam tokko raajii dubbate fiiganii dhaqanii hidhaa jira fuula kee dura jedhanii anoo waa'ee gooftaa koo waa'ee Kiristoos hidhamuu duwwaa miti magaalaa Yerusaalem keessatti duudhaan murteeffadheera galanni Waaqayyoof haa ta'u. Fixeeraanii isaa wajjin haasa'eeraa dhumaadhaa garaa koo moogessinaa hidhee sokkeedha. Halkaniif guyyaa isiniif achaa barsiisaa duwwaa miti maal godhaa mee jedhaame mee jedhaa nama sadiisati dubbata waldaadhaan an jedhe mee jedhaame mee isiniif achaa jedhaa warri kun isiniif achaa jedhaa. Maa jechuun asiifachuu jechuun rabbiu kechuma jechuudha yookiin immoo magassas inni jedhamu waa jechuun adabuu dheekkamu isinitti dheekkamaa isin barsiisaa isin gorsaa waggaa sadan kan akkan isin bira ture isin hubeettu jedhe isin ifachaa. Namoonni yeroo baay'ee bara kana ifatamuu barbaadan isin ifachaa isin gorsaa san barsiisaa siriirs isin bira akkan ture yaadaa lamuu lammataa waliin agarru asitti biyya lafaa irratti jedhe. Halleluuyaa. Attam godhe gaa waldaa Efesooniin maanguddootatti kennee dhiise
Ergaa Ximootiyoos isa duraa tokko sadii yeroo laaltan ergaa Ximootiyoos isa duraa tokko sadii irratti Ximootiyoos akka dhattee waldaa Efesooniin barsiiftu dogoggorarraa akka eeddu karra sana sin abboomatti jedhe. Tiitoodhaaf Ximootiyoosiin warra gooftaatti guddise ijoollee koo jedhee warra waamu dhaqiitii Efesooniin taa'e jedhe. Dogoggorarraa barsiisa sobaarraa akka eedduuf dhaqi achittiin jedhee Ximootiyoosiin ergeefeedha. Ergaa jarreen kun Ayyuudii miti Efesoon 2:11 irraa agartu warra Ayyuudii biratti kan nannan qabanne jedhamtanii kan waamamaa turtaniidha. Nanna kan hin qabanne jedhamtanii kan waamamtan jedha. Jarreen kun Oromoota. Maaliin beekamti turte waldaan Efesoon? Efesoon 1:15. Meemee namoonni macaafa keessaan fidattee dhuftan kakkoo ol qabaa. Har'a ganama waldaa faranjii iddoo tokkottanii dubbaddan ture macaafa qulqulluu. Ol qabaa jennaan I count 2 people without Bible at the age. Danaa moo faallaa isaati. Have your Bible with you. Please. Gadi jedhanii tsaafu dubbii Waaqayyoo. Efesoon 1:15 baasaa jechuuf jedheetan jedhe. Kana hundumti keessan ilaallaananii kanaaf isin gaafadhe. Efesoon 1:15 irratti Paawuloos waan baay'eedhaaf kanataaf tooraan ilaalla dubbii kana. I hope tu garaa garaan kuttan ta'e Efesoon 1:16 si'a barannu. Waan baay'eedhaaf Waaqayyoon kanataaf garuu waan waa'ee tokko galateeffataaf wal jaallachuu keessan dhaga'een gooftaa koo Kiristoosiin galateeffadha. Efesoon 1:15 maal gochuu keessan? Mee hundumti keessan maal gochuu keessan? Wal jaallachuu keessan dhaga'een Waaqayyoon galateeffadha. Jaalala gidduu ture. Jaalala. Garuu waldaan kun kanaan itti fuftee mul'ata Yohaannis sadumaa yeroo dhattanii ilaaltan mul'ata Yohaannis macaafa sadumaa boqonnaa 1 keessatti waldoota 7 ergaan barreeffame. Waldoota 7 kanaa jiruu kee beekaa dadhabbii kee beekaa kan jedhu waldoota 7 Iyyesuus inni teessoo isaarra jiru ergamaa isaa ergeera Yohaannisitti dubbateedha. Inni hojii namaa beeku, inni jireenya namaa beeku Efesoon 2:1 irratti eeyyurraa jalqaba yoottan Efesoon irraa jalqaba. Yoo jalqabu immoo maal irraa jalqaba? Efesoon jedhe. Ati jaalala kee durii dhiifteetta. Maalirraa akka kufte yaadi. Qalbii diddirra kanaa achisittan dhufaa. Baattuu ibsaa keessa addoodhaan fuudhaa jedhe. Maal dhiifteetta? Mee jaalala kee durii jedhaa. Jaalala kee durii dhiifteetta. Mul'ata Yohaannisiif Efesoon gidduu kan jiru waggaan 30 years difference. Paawuloos kan inni barreesse kana 61 AD barreesse. Hidha biyya Room keessa taa'etti barreesse. Erga barsiisee waggaa 3 bira taa'ee deemee booddee barreesseef. Mul'anni Yohaannis dhuma kan barreeffame ergamoota keessaa dhuma kan du'e Yohaannis at age 93 AD obbaafatee garuu 90 barreeffamni kun barreeffame mul'anne Yohaannis. There is 30 years difference gap. Waggaa 30 kana keessatti jaalalli durii bishaan dhuge. Maalirraa akka kufte yaadi. Qalbii diddirra kanaa achisittan dhufaa jira Kiristoos.
baattuu ibsaa keenya iddoo sanaa fuudhaa jedhe. Baattuun ibsaa jireenya keenya. Baattuun ibsaa ibsaan maqiraziin kan sifraa wasdaalloodha. Waldaan kiristaan kakuumoo faa keessatti maqiras kan jedhamu yookiin immoo baattuun ibsaa qulqulluu mana qulqullummaa kakuumoo faa keessaa ibsaan ganamaa amma galgalaatti ifaa yeroo hundumaa kontiinisli ifaa. Inni immoo maa jedhamee waamamaa maqiras jedhama. Bara kana keessaa addis kidaanii yookiin immoo niiwu teestamentii keessatti ifa biyya lafaa kan taate waldaa kiristaanaati. Isin soogidda biyya lafaati. Isin ifa biyya lafaati. Jireenyi keenya ifa kiristoos kan inni kennuu danda'u yoo zayitii sana qabaate duwwaadha. Zayitii sana yeroo qabaatu waldaan kiristaanaa biyya lafaa irratti ifa kiristoosi. Yoo deebi'uudhaa baatte qalbii diddiirrachuudhaa baatte baattuu ibsaa sanaan iddoodhaa kaasani jireenya keenya iddoo sanaa fuudhachuu sana. Look at Turkey today. Bishoppii tokkotu yeroo tokko Turkii si adannu fannoo rarraafannu koolaariin kaa'annu jedhe koolaarii isa kan keessota. Maaliif guyyaa saafaa isin hordofanii isin rukutu sana ajjeesu jedhe. Diina fannoo Kiristoos taa'anii deddeebi'u. Kanaaf ergamaa guddaa irraa baruun ergamaa naman godhu. Waggaa sadii kontiinislii ergamaa beekamaa irraa baruun warra beekaman naman godhu. Yootti jiraatan malee waggaa sadii halkaniif guyyaa sinifachaa isin barsiisaa isin gorsaan tureede 30 years later dhimmisee dhume. Evaporated. Nu galaayira. Kanaaf har'a unless and otherwise we decide and follow him and learn from the Holy Spirit. Anaaf isin alamuu irraa baruun yookiin beekamaa nama ta'e tokko irraa baruun beekamoota naman godhu itti jiraachuu keenya gaafata wangeelii. Warra itti jiraatan nu haa godhu. Itti jiraachuu. Live in it. Yesus jiraataadha. Jireenya namaatiif jireenya kenna Yesus. Namni naannarra kan hin yaane bushaa cabbaa kan yeroo ta'e deddeebi'u mana waaqa keessa is meaningless spiritual world keessa isa jiru waaqayyo wajjin wal arguudha. Spiritual world keessa isa jiru waaqayyo wajjin kanaan waliin agartu kanaan afuunfachuudhaan kanaan qaqqabachuudhaan kanaan dhaggeeffachuudhaan kanaan ilaaluudhaan biyya hafuuraa keessa isa jiru waaqayyo wajjin wal arguu hin dandeessu. Ibsaan sila jedhe ooyiliin sila jira jedhe as keessa jira taanaan jireenya keenyatti ganamaaf galgala itti galiin xaa'oo ta'e yoosatti dhiyaatta ta'e you remain fresh forever. Hallelujah. You remain fresh. Incited. Isa argaa, isa dhaggeeffataa, isa qaqqabachaa, biyya hafuuraa wajjin communicate godhaa jireenya kee jiraata gaa addunyaa kana irratti. Kanaachi jireenyi namaa cabbaa, bushaa, du'aa, buddeenii bishaan si chochoosuu hin danda'u. Hallelujah si jechisiisuu hin danda'u. Buddeenii fi bishaan biyyuma lafaa kana duwwaarra si jiraachisa. Biyya waaqaa keessa isa jiru waaqayyo wajjin kan si quunnamsiisoo jiraate hafuura waaqayyo isa jiraataadha. Isaa wajjin immoo yeroon qabdu taanaan inni karaadhaa sitti hin goru. Inni si waameera mana waaqayyo keessa jirta. Isa mana waaqayyo keessa si kaaye waaqayyoof yeroon qabdu yoo ta'e hin kadhattu yoo ta'e hin soomtu yoo ta'e jireenya kee dedikeeti gootu yoo ta'e deed. Maqaa qabdaa jedhe Efesooniin. Efesoon 2:1 dubbifadha. Barreeffadha seera isinitti barsiisu. You I don't know for how long this continue. Just use it today. Really I tell you. Use it this time, this opportunity.
dhugaan isinitti dubbadha. Gooftaa dura jaajje, use this time. Jireenyi rakasa miti jireenyi hafuuraa. Is baay'ee jireenyi hafuuraa fuula Waaqayyoo Waaqa jiraataa duratti is a golden life. Fuula isa jiraataa pilaanetii kanaa wajjin isa wal hunduma isa argamsiise kana gooftaa jiraataa wajjin wal si argisiisa gaaf tokko. Wangeelli Kiristoos Yesuus. Ameen. Isa hunduma argamsiise kanaa wajjin wal si agarsiisa gaaf tokko. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. You never end up here at allafa waalaatti duwwaa end up hin gootu. Seemitariin ta'u, gireeviin ta'u, addootti end up itti gootu. Teessoo Waaqayyoo isa jiraata. Anoo Yerusaalem keessatti du'uuf qophaa'aadha qixaadha. Deemsi koo ga'eera jedhe. Haalleluuyaa. Hin deema amanaan dhaqee du'ee hoo waalamee dhuma miti. Hin deema. Itti fufa. Jireenyi keenya itti fufa. Mee ameen. Maal ta'a? Itti fuftu dhatte. Kanati itti fuftu gaa. Jireenya jiraataa Yesuus Kiristoos wajjin dhandhamtee asitti isaa wajjin jireenya kee qajeeshattee jirtoo ta'e Waaqayyo Waaqa jiraataa wajjin dhatte itti fufta gaa. Haalleluuyaa. Obboloota ko. Namni kufaatiidhaan Waaqayyoo irraa adda ba'eera. Kufaatii irraa adda ba'uudhaan eebba hafuuraa jedhe. Mee kam baakka duuba deebiime. Ilaalaa kana. Eebba hafuuraatiin nu eebbiseedha. Versirii. Eebba hafuuraa jedhame. Sababa kufaatiitiin nama harkaa butameera kun fuudhameera. When you restore your relationship with Christ, the first and foremost, jireenya kee keessatti kan argamu, jireenya namaa keessa kan dhufu, eebba hafuuraatu jalqaba gaa. Eebba isa lafarraa miti. Treasury lafarraa miti. Just remain here. Hundumtuu asitti hafa. Hin bada asitti. Isan dabarree dee Yesuus. Sabiniin daana'oon hin nyaannee dee. Achitti walitti qabaddaa jedhe. Daana'oon hin argatu achedhe. Sugeen hin argattu sa'edhe. Achitti walitti qabaddaa. Hin argattu gaaf tokko dhe ilmi Waaqayyoo. Hin badu inni kaan hin bada. Hin bada inni kaan hin hafa. Kanaafi har'a nama birrii dhabuu miti hiyyeessa kan isa godhu. Warqee dhabuu miti hiyyeessa kan isa godhu. Rileeshinshippii kanarraa taateera taanaan nam. That's the poorest person in planet Earth. Amen. Namichi kana taansuun mana qulqullummaa dura taa'ee maaloo jedha. Petros fayyi birrii warqee hin qabnu jedhe. Isa qabnu garuu si ilaanna jedhe. Maqaa Yesuus Kiristoos nama Naazireetiin ka'i deddeebi'eetiin jedhe. Haalleluuyaa. Birrii warqee isa kaan qabdi waldaan qabdi. Meegaa cherchiin qabdi waan baay'een qabu har'a biyya lafaa waldaa kiristaanaa keessaa kan fuudhame humna ilma Waaqayyoo sana naafa chochoosutu hin jiru. Isa qabna jedhe Peteroos. Mee isa qabna jedhame? Isina qabachiisu Waaqayyo. Isaan qabu sii kenna kaayyedhe. Inni kaan birriitti hiixatee darbaa. Isaan garuu treasure isa du'aa chochoosu sanaafa diriirsu isa utaashisu. Ilmi Waaqayyoo Waaqa jiraataan jireenya isaanii keessatti gooftaa jireenyaa ta'eeraaf. Waaqayyo nuufaa godhu isa. Kanaaf obboloo tokko. The poorest person in this planet Earth is not the one who have no money. Relationship is restored kan hin ta'in. Waaqayyo wajji wal quunnamtii hin qabnu taanaan hafuurri qulqulluu wajjin haasofnu taanaan deed. Waanti kun irra si diyaa'u. Waldaa dhufuunis kana nama nan naqaaqqa'u. Yookiin immoo karatti nama chochoosu. Turuu ba'eessa waldaa dhufuun isteeppii tokkodha. Gadeedha irraan jira miti. Garuu achitti dhuma miti. Asiif achi fiiganii waa gochuu haasala gochuu chochoosuudhaanis miti. Ilma Waaqayyoo silaa warra manguddoo wajjin namoota lamaan tokko wajjin kadhanna.
waan itti bee innan itti bee si'anni kadhatu tabba irratti arganiidha. Yeroon achirraa gadi bu'ee gooftaa jedhan maaloo akkaataatti kadhatan nu barsiisi jedhaniidha. Mee jedhame akkaataatti bishaan irra deeman jedhan miti arganiiru sirna deemu hin agarree akkaataatti jaamaa banan jedhan miti hin agarree si'a jaamaa banamu si'anni banu hin agarree hin arganiiru isaan kadhanne isaan akkaataatti lamtii qulleessan nu barsiisin jenne noo ziyaafsiin garuu maal dheebota jireenyi isaanii the whole night communicate with God the whole night kaleessa kana argu dheeggadda kana argu harra kana argu inda limaadu jedha macaafni qulqulluun inda limaadu wada taraaraa wattu si tsalli addare kadhataa buleedha halleluuya nu barsiisee si galtani argattan communicationi relationship birri maaxaati kisaaraa adillem kisaaraa guddaan relationship waaqayyo wajjin qabnu maintained hin taane taanaan jireenya arka arka jedhu jireenya bushaa jireenya cabbaa fooliin sana namatti hin tolle jireenya akkasiin jiraachuutti qaada you run day night kaleessa sii gaa'ullee dheeggadda sii gaa'ullee borii si finnaa iftaari si finnaa we end up somewhere one day kun addanaa iyyesuus kiristoosii wajjin hin cimne taanaan eessa dhaabanna maal goota namicha sooressa sana yaadatu waan jedhe maal ijoollee barana moo isa tangashaa'e maal goota raanan diigee jaara akka bal'isee immoo barana moo gooftaa jedhaa maa hireen kiristoos afaan amaariif sanatti aante sanaf jedheen lubbuun kee galgalagala sirraa barbaadama miti jarran miti lubbuun kee yoo galgalagala sirraa barbaadama pilaanii lafarraa baafata namichi gootaraa diigan ijaaruu kanaaf obboloota ko jecha namicha sanaan jedhe waaqoon waawoshu aante min sanaf dhibaana naa jedhe kanaaf har'a galgala kana gidduu kana si'a barumsa kana jalqabnu anaan jireenya koo kan ijaare ergaa paawuloos qulqulluu hundumaa nan jaalladha roomee nan jaalladha biyya keenyaa yeroo qaba sabni keenya yeroo dheeraa barsiiseera ergaa roomee dur efesooniin biyya sanatti akkan tajaajila jalqabeen barsiisan ture waldaa naqamte kan nama nuuffisiifne burkaan addaa deelii kan keessaa yaa'u booris kan keessaa yaa'u iftaanis kan keessaa yaa'u kan akka macaafa kanaan tuqe hin jiru ergaa paawuloos keessa baay'ee it is touchy for me amagaa intentionaliin wanni ijoollee dhiise gaaf gaafii hin dhiibnasii akkasuma amma tokko lama harkaan isin qabachiisee ba'uun barbaada. Lakkoofsa sadii dubbifnee egaa barumsa keenyatti linna amma ammaatti introdakshinii wayiinis itti maa ture lakkoofsa sadii waaqayyoof abbaa gooftaa keenya yesus kiristoos isa karaa kiristoos eebba fuura hundumaan mee jedhaara boodde eebba fuura hundumaan mee jedhaame kun waan waaqarraatiinis waan waaqarraatiinis nu eebbisees galannaa ta'u ameen ameen eebba hafuura hundumaan mee hundumaan isa waaqarraatiinis isa nu eebbisees galannaa ta'u
maayinni eebbi hafuuraa inni inni dinqifatu kun. What are those blessings? Number one. Lakkoofsa afur sadi dinqifatu gaa lakkoofsi isaa baay'eedha. Boqonnaa tokko kana keessatti tokko lama laallarra lakkoofsa afur inni na booddeedhaan inni uumama biyya lafaa dura warra qulqullaan warra isa duratti mudaan kamne akka taanuuf jaalala kiristoosiin nuuf ho'ateera. Yoom utuu biyyi lafaa hin uumamin jaalala kiristoosiin waaqayyo nuuf ho'ateera. Hallelujah. Simoo biyya lafaa tan gafare eeyu tan gafa ana tashoomeed jedha maqaa keessa naati maqaa keessa naati ana alamu. Hallelujah. Amma garran deebi'a lakkoofsa afur inni jedha inni uumama biyya lafaa dura warra qulqullaan warra isa duratti mudaan qabne akka taanuuf jaalala kiristoosiin nuuf ho'ateera. Warra maal hin qabne warra mudaan qabne spotless no spot warra mudaan qabne xurii ammana kan hin qabne taasisee uumama biyya lafaa dura kiristoos yesuusiin nuuf ho'ateera. Hallelujah. Zaraar biliyoonii tokko ol kan ta'an gaalaaksii jira yuunivarsii kana keessa jedhu beektonni. Gaalaaksii tokko keessa immoo urjoota biliyoonii tokko oltu jira. Gaalaaksii biyya lafaa keessa jirtu gaalaaksota sana keessa milkii wayiin tokkodha. Milkii wayii is one of the galaxies. Pilaaneteeriin kun kan isheen jirtu lafti kun milkii wayii sana keessa jirti. Kanaaf milkii wayiin biliyoonii tokko oltu jira yuunivarsii kana keessa galaaksii biliyoonii tokko oltu jira. Galaaksii tokkoon ishee immoo istaarii biliyoonii tokko ol qabatti jedhaniiti beektonni akka itti dubbatu caafanii. Waaqayyoon attention isaa kan qabate istaarsii kana miti yuunivarsii kana miti ooshanii itti agarsiistu dinqisiifattu kana miti garaa waaqayyoo kan qabate honnee waaqayyoo kan qabate kan inni itti ilma isaa Yesuus Kiristoosiin invest godhe fannoo irratti kan inni irratti dhiiga isaa dhangalaase ilmaan namaa anaaf si warra irra galgala kana fuula isaa dura teenyudha. Maqaan waaqayyoo ol ulfaatu. That all creation attention waaqayyoon harkifne isaan achuma taa'u mudaan qaban achuma jiru. Gaaf tokko dhe Petros ergaa isaa isa lammaffaa keet dididii al takkaatiin walii koedha. Hundumtinuu anillee saayinsii barachuuf carraa arganne akka itti qubeelaadhaan walidhaniitu hundumtuu orbiitii isaanii kenname irra naanna'u. Akka jedha Petros dididii al tokkootiin garaagara hiikamu jedhe qubeelaa ishee tokkotti bu'a waaqayyo hiibuu hin kana hundumaa tokkuma yeroo inni kun dididiidhaan darbu jedhe waaqa haaraaf ardii haaraa akka sagalee kakuusaatti eeggataa irra jedhe. Ameen jettani maal eeggataa irraa ardii haaraaf samii haaraa akka sagalee abdii isaatitti eeggataa jirra jedhe. Petros salammaffaa 324 eeggataa irra mee eeggataa irra jira eeggataa irra we don't know when it appears yooma akkanni beekas jedhu hin beennu garuu eeggataa irra maqaan waaqayyoo ulfaatu. Kanaaf obboleessa ko obboleettii ko
ebba furatin utubi yilafanu mamin alamu makadam bika Christos. Amen. Alto koni kutubeti lalabanture kutube makane Jesus. Fimfine. Namicha tokotu ergan kun arfe darbe raf torban sadi torbana furdura. I don't know when garu yero yo ke sa ergan darbe fiture namicha sanaf jireny sa ge darame gale gambelat nama gambelat na ruga ba dabate Christos makakoti nawamed Nawameti anasiwamen anjedet maka aku bekai Kristus njedet agar tani when we are at distance waqayyo waquma sawbachu rakisa akkaida sagale waqayyo rifensi mataketi fulsa durat lakama daida Rifensi mali? Rifensi mataketi fula sadur tilakama day. He knows nijeda waka yofi Gitab samiti Wordi tunjiru male Waka yo beka senu Beka is very simple There is garu Wordi ni saulin jiru Beka radar bawaka yo Kanargam sisi Hontumas Argamu hundumatif Mullachu hundumatif Sababa kantai Wakayo wakajiratan Hundumabekan Maka wakayo alfatu Hundumabeka Kanaf Maka adan siwameti Utubi jilafanu mamin Tashome Alamu jede Abdallah jede Acina si kaira. Macam apa ni benda mana ni? Jadi Yohanes mula tak sakit. Macam ni negara beranis benda mana? Macam ni jirenya benda mana? Tolong nak macam bicara siapa mana jiran itu? Makan sani warna ciren jire. Ibidda barabarat gadar batamani jadah. Mulata di demi tok galmin baname jeda tashome alamu nijeru kuniga memory waqayo ke san nijeru galme waqararat ega Christos Jesus imbarre famera amen kanave gagu yasanati obolesa ko boletiku hinnarau mama bi yala fatura siwame kun Christos Jesusin jirenya kala siwame jirenya kala ga akati namte Mie fatih jirat berbad. Kanan si tidak lebay ramu gila kala Kristus. Akka tidak namat. Narra abahun nufina walda. Idora nuram nedam nerum namiti walda. Sagale ilma wakayo Yesus Kristus da gaurum na walda. Amen. Yo sablum na taimo pay attention. Come seriously when you come. Expect from him. Isara expect what he got. Ini situ dubata. Abba barbade timai bae situ dubata Yesus. Maka waka yo ulfatu. Doesn't matter. Eo dubata sa rakon kap. Waka yo garu si firga kaba. Kana walda waka yo erorumnu e gacha. Expect gocha. Gara waka yo dumna. Wanto ko duwa dubat ditan ani overdose nama tiga digati sumber badu nam nam dan amma ubat curan do amma kaba kana cuma tanggala sanam ni cu wan sriti jala murewa sriti ma she number 1 ni tibu enambu egati te evi isa fitun yero de rafu data toko fa kana cu garu nam ni yero nama filu nam ni yero nama wamu Kainun dego datu, bekumsa undego data, mira gina undego data, dandeti undego data, abenya undego data, wamba ye undego datete,
isin filata namni sees hin filatu. Am I right? Sirrii miti moo sirriidha? Mee akkasinii galutti isa kaadhima filattan ati filattu sin? Nama qabisii qabutti finfinne gaafannaa warri dhiiraa? Akkasii? Nama attenshinii keenya tuqe, nama ja keenya harkise, iji duukaa colul nu jedhuti gaafannadhanne. Akkasinii galuuf jedhee waa'ee maarii jiittas gore. Garuu namni yeroo nama filatu dandeettii irratti hundaa'ee, beekumsa irratti hundaa'ee, bifa irratti hundaa'ee nama filata. Meemmee Waaqayyo maal irratti hundaa'ee si waame siin? Uumamuu biyya lafaa dura. Kaamen telmi. Maal jedhanii silaa? Natti maal irratti miiratu? Maa itti ishee nageessetu? Mee jedhaa akkasas hin jette? Mee jedhaa mee? Akkasumaan mee akkasumaan jedhaa qaaruu guuttaddaati kakko akkasumaan haalleluuyaa akkasumaan nu jaallateedha tokkicha ilma isaa akka amma kennutti akkasumaan biyya lafaa jaallateedha for no reason natiiti tollaa miti ergan soomuu jalqabeeti sooma koo laalee na waame miti. Ergan lallaba jalqabee gurbattiin humaan jettu borii maayinaa baaftee miti. Ergan faarfachuu jalqabee qooqa qabdi gurbattiin jedhe miti. Utuu qooqni koo as hin bahin, utuu lallabni koo as hin bahin, utuu maalummaan koo as hin bahin gadadamtu utuun kumtaaffadhu na waame Yesuus. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Ija namaatu guunnu miti. Lafa ja namaan guunnetti. Nu waame Waaqayyo Waaqni jiraataan abbaan jaalalaa galanni isaaf haa ta'u akkasumaan dandeettii kee hundeen godhanne beekumsa kee hundeen godhanne kennaa waldaaf laattu hundeen godhanne gurbaan turuu kenna ijoolle asiraata isaan nyaatu wedhe miti akkasumaan asiraata kennuun kee bu'aa jaalala isaaf qabduuti faarfannaan koo bu'aa jaalalan isaaf qabuuti ijoollee kana maaltu guddisiise dirqii namni itti barreesse jiraa jaalala isaati. Uffatanii miidhaganii tottolanii keessa isaaniitti immoo qopheessanii dhangalutti dhangalaasu miti jiran maaltu kanaaf godhe jaalala kiristoos ameen ameen jaalala kiristoos ajaja waldaa miti maanguddoota itti barreesse miti jaalala kiristoos kennaan nu ilaannu bu'aa jaalala isaatiiti lallamna lallamuu bu'aa jaalala isaatiiti ameen ameen malee. Sababa lallaba dandeenyeef sababa faarfannaa dandeenyeef as nu baase miti kanatti waltajjii kanatti akkasuma roomeeshaan 6:10 warri barreessitan roomeeshaan 6:8-10 irratti waan sanii dubbata utuu daddaboota taanee jirru laalaas tu maal taanee jirru hundumti keessan utuu daddaboota taanee jirru second utuu cubbamoota taanee jirru. Jedhaaka sadaffaa utuu diinota isaa taanee jirru Waaqayyo Yesuus Kiristoos nuu kenneera yoom utuu maal taanee jirru dadhaboota irra jalqaba lakkoofsi kun hojjaa utuu maal taanee jirru dadhaboota taanee utuu jirru taaneeoo cubbamoota taanee utuu jirru taaneeoo diinota taanee utuu jirru. Dhumni barichaa yommuu ga'e Waaqayyo Yesuus nu jaallate haalleluuyaa utuu dadhabbii qabdu utuu cubbamaa taatee jirtu utuu diina isaa taatee jirtu namni nama jaallatu jira lafa kanarra araddaanarra jiraa jiran diina taataniitu jirtanii ganamaaf galgara diina isaa taatee deddeebisa namni isin jaallatu jiru inni garuu diinota isaa taane dadhaboota taane cubbamoota taane tu jiru. Kiristoos Yesuusiin nu hammate Waaqayyo ameen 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 galanni Waaqayyoof haa ta'u yeroo darbuun dhufuun asirraa jalqaba isa dhageenya dubbisaaf galanni Waaqa irratti lafa irratti isaaf haa ta'u dhumarratti Waaqayyoon wal duukaa waaqeffachuu keenyarra utuu ho'aan jiruu dubbii kana irratti Waaqayyoon kadhanna laphee keessan qopheessa. Laphee keessan fuula waaqaatti qopheessa
waaqayyo sinitti dubbateera. I am sure waaqayyo sinitti dubbateera. Sirriidha? Kanaaf sanatti dubbatte kana, isarra nutti dubbatte dubbii kee kana na gargaari akkan exercise godhu, akkan nannamadhu, akka jireenya koo keessatti kalee koof ribuu koo keessa lixee jiraataa na taasisu. Kiristoos Kiristoos akka urgaa'u fooliin koo, heavenly akka urgaa'u fooliin koo na taasiseedha. Na taasiseedha. Cinqanii lafa hin nyaanne, daana'oon lafa hin jaalle, biriin lafa hin nyaanne walitti qabadhu ni jedhe ilmi Waaqayyoo. Galgala kana ergaa fidee dhufeera siif. Ergaa si fideera. Ergaa wangeelaa dhufeera gara mana kee, gara jireenya kee. Hallelujah. Be serious. Waaqayyoo sitti dubbataa jira. Lamuu miti. Ilma Waaqayyoo ergaa si qaba. Rooma diina nanamaan toora lalabaas. Ramagala lalaba duuna nanama kara laboyya. Ramati lalama sandiya. Hallelujah Yesus. Hallelujah. Yaasa du'a keenya duutee galanni siif haa ta'u. Waaqayyoo irra galgala kana akka waldaa Efesoon gaarummaa irraa jalqabnee gadadummaatti akka hin raawwanne, jaalalaan jalqabnee gooftaa hirinaatti, guutummaan jalqabnee hirinaan akka hin raawwanne, maqaa gooftaa maqaa Yesus Kiristoosiin nu dammassi galgala kana. Nu dammassi galgala kana. Nu dammassi galgala kana. Oo ilma Waaqayyoo maal fakkaata? Keessa namaa ni dubbiftu, jireenya namaa ni ilaaltu. Waaqayyoo Waaqa jiraata. Maal fakkaata jireenyi keenya? Maal fakkaata manni keenya? Maal fakkaata relationshipiin si wajjin qabnu? Maal fakkaata communicationiin si wajjin godhaa oollu? Maqaa Yesus Kiristoosiin galgala kana sababuun cubbuun irraa kan xaragame haa ta'u. Sababuun cubbuu jireenya keenyarraa Waaqayyoo har'a si wajjin akka waliin agarre, hafuurri qulqulluun akka gara keenyatti lolaane, tubboo kana cufee kan jiru maqaa ilma Waaqayyootiin kan xaragame haa ta'u. Haalleluuyaa. Jibba nurraa xaragi galgala kana. Hinaaffaa nurraa xaragi galgala kana. Cubbuu nurraa xaragi galgala kana. Jibba nurraa xaragi galgala kana. Roopaa baabaabaabaadii ramagala lalaboo sandooriyaa rooma diina nananamaan tuuriyaa. Attee jilbeenfattee daqiiqaa lama keessatti kan kaatu. Daqiiqaa lamatti achi bidiik jettee kan kaatu. Karaa arga koo mirgaa kana bidiik qaddoo sana. Gooftaan si yaadateera. Rama baababa diina lamoo santuuriyaa. Kan waa'ee jilbeenfannaa wajjin immoo waliin beenne lakkoofsi keessan baay'eedha. Gooftaa wajjin wal quunnamu, gooftaa wajjin wal arguu, gooftaa wajjin haasa'u kan hin nannamatin jirtan. Rama baaba diina lalamaa santuura lalalaba. Ilma Waaqayyoo Waaqa jiraata. Galgalli kun galgala obbolootaaf obbolitoota kanaa ta'u. Waaqayyoo dubbii kee bananii laayinii tokko dubbifatanii dhannamachuu kan hin dandeenye waldaana keessaa, paragiraafii tokko dubbifatanii dhannamachuu kan hin dandeenye waldaana keessaa galgala kana turning point irra ta'u isaaniif. Galagashi chaapterii jireenya isaanii maqaa Yesuusiin kan galagale haa ta'u. Si beekuutta galagalu, si dhannamachuutta galagalu, si naggeeffachuutta galagalu. Haalleluuyaa. Waaqayyo dadhabbiin koo akkasumaan bishaaniin dhugin maqaa Yesuus Kiristoosiin karra kana kennaa hafuura qulqulluutiin guutii kaasi. Waaqayyo dibii kaasi karra kana. Sittan hima yaa Waaqayyo. Waaqayyo Waaqa jiraata. Jireenya namaa fuutee kan kaartu, kan ija namatti gootu hafuura qulqullu si waldaa kanatti jagoodi galgala kana. Waldaa kana qaalii galgala kana. Waldaa kana horoomsi galgala kana. Rababa diina lalamaa santoora lalalabadi ramagala lalabaduu nanamoo koora lalabas ramadiina nananama tuula labooyya. Waaqayyo Waaqa jiraata. Buddeena nyaannee darbina miti. Waaqayyo ergaa qabda waldaa Atlaantaaf jedheen asiin ba'e. Yaasa kalee namaa laaltu ribuu namaa qortee bira geessu. Waaqayyo ammamiif ammana fiddeen beeku. Garuu waldaan kun irra maa hiikkatti ba'u? Jireenya waldaa kanaa akkati biildaa akkati gootu maqaa Yesuusiin ansi qalada galgala kana.
maka Yesus inan sikara dagalgala kana karra kana ijari karra kana ijari karra kana ijari afura kulkulu sitan kenala ilma waqayyo sitan kenala rababa dinana nana masandura lalaba dinia busy jeda furu kulkulu busy sinin jeda furu kulkulu give him 15 minutes give him half an hour give him an hour kennafi saati tokko kennafi half an hour kennafi malan jettada fula sadurat mal barbad de manawam tebeme malida barede mu kanarajiru kari kulamina tanaf kabdu malida ri wagafa do furu kulkulu Ramadina nanana masan durala la bagadi rabadula la labasan turala la labadina nanama karala bossa waqayyo siya galatu amen kristos siya galatu amen abba barabara galanni sifatao amen manasani jirenya sani millat jolle sani millat amen waqayyo fayya sani millat amen kan fayyani tirratu manakana kessa maqa yesus kristos sinyatan milla saggo asifachi gaggalaga shukan daddabsi sajiru maqal ma waqayotin raachab amen murga kandiri fanne kantar kanfanne kanno wajiru maqal ma waqayotin chabu galgalakana adosin kuburaka kesanka maqal ma waqayotin chabi karakana ra amen chabi walda waqayorra amen o dukumni kale kan chabi ataw dukumni sukara kan golgolay ataw golgolay sab waqayorra Demi sabawa kayorra sokki sabawa kayorra roba badina nana masanduria ramagalalala baduna nana makaralala bossa ramagalalala badina nana mantura lala bassa o ba indiga rakinna dadda jirenyo bolota boletota kan kuchar sajiru chabi gargala kanarra chabi gargala kanarra hallelujah galanni wa karatti la farati sifata amen waqayyo maqanke hay bifamu maqa isa waqaf la fagute maqa sajirata gaftu ko faradu de bedufu maqa kristos yesus in sikadanne me amen amen walda waqayyo hallelujah